Ammoo Tsaadiqaan Raayyaa jechuudha Tolosaan. So namoonni beektee gara Amboodhaatiin seenan, warri karaa gubbaatiin seenan, gara Sulultaatiin seenan, warri gara Laga Xaafootiin seenan hundinuu, kun hundinuu warri karaa Guddariin dhufees ijoollee Raayyaadhaati jechuudha. So finciluu fi loluu keessatti Musee yoo fudhanne, namoota hedduu jechuudha. Gootonni Tigraay keessaa TPLF ittiin dhaadattu irra guddaan isaanii ijoollee Raayyaati. Sogaa cunqursaa jala turan, dhiibbaa jala turan, obsanii fi dhoysanii fi gorsanii dadhabanii, amma ammoo kaaboo kaa yoo Tigrummaa taates achumatti Maqalee ol taati kaatun teenyaadha, tana keessa seenii dhaadhaadha. Har'a hoggana siyaasaa jajjabaa piroofeesara tokko, Geetaachoo Raddaadhaa Baalchaa, akkanumatti illee Jeneraal Tolosaanis, jarri kun hundinuu qabsoo jabduu gaggeeffamaa jiraadha. Itti gaafatamaa milishaadhaa tokko koloneera, isa san adamsanii qabuu barbaadan Tigreen jechuun, akka dursan seetee TPLFin uummanni itti bahe, uummanni itti bahee falmatee down down jedhanii jechuudha. Kanaafuu akka Oromootti eenyu jettaa maqaan isaa? Ayyaaleewu Muhammad Abdullahi, galatoomi. Muhammad Abdullahi beetee dubbii kaabaatii fi dubbii ji'oopolitiksiidha. Namni hedduutti mirqaanuu isaa galatoome. Sogaa kooloniticha kana harkaa baasan jechuudha, uummanni falmatee harkaa baasee dirree bahee falmataa jira. Ati warraaqsi Raayyaa lala akkuma marxoo isaanii gartani, warraaqsi Raayyaa kuni beetee akka aaqilatti nuti cinaa dhaabbachuu qabna. Amma miidiyaaleen keenya illee uwwisa kannaa fi hamilee kannaa fi uummanni kun haa falmatu. Bar uummanni kun yoo karaan tokkochaan haaba kana beetee ofirraa tasgabbeessinu dhiira akkanaa kana cinaa dhaabbanneeti jechuudha, obboleen keenya. Bara odoo siyaasa beeynee beetee Sultaan Mahammad Hassan Gabaabaa, Pirezidaant Hassan Sheekh Mahamud gaafa biraatti isanii fuudha. Sobaalee je'ee ilma Hassan Gabaabaadhaa, obboleessa keenya Sobaaleessee harka fuudhaa jechuudha. So ati beektee hulaa garriidhaatiin dhufee Boorana dhawaa jechuudha Somaaleen. Yoo ammoo haa siyaasa beeyne garrii qabatteeti galaafattaa jechuudha jara. Walii gallaayu. Yaa warra afaan Oromoo malee hin beekne, Oromoo teenya jara beektee afaan Somaalee haa haaba dubbatu haa bara rakkina qabaa jechuudha. Roorroo fidee bara. So namoota beektee roorroo nu harka ala goomsite kana akkam jechuu, bar nama beektee diinni tume fuutee nama miidhame tokko akka nama mana murtii geessitee isuma sana ammas adabuudhaati. Ha adabuu qabnu Raayyaa nu harkaa Tigreesse malee Raayyaa beektee dirqiidhaan Tigree taatee miti. Ha isaan kan dirqiin nurraa beektee Tigree godhe kana san adabnee, Raayyaadhaaf ammoo yeroo kan nu qabnaaf. Yeroo beektee inni reverse godhee bakka eenyummaa isaa sanitti deemuutti. Kabeen lahaa jechuu qabnaa. Isuma jechaafuu afaan Tigreetu barannee isumaa dubbifnee waliin yaanee deebifachuu. Garriis beektee tanuu harkaa Somaaloote rakkina hin qabdu, adeeroo afaanuma Somaalee saniin beektee lakkaa'usifnee abaluu abaluutti seenaa walitti himnee wal yaadachiisu. Raayyaan Oromoodhaa adeeroo kiyya haa way shakkii qabdii jechuudha. Raayyaan Oromoo ta'uun way shakkii qabdii jechuudha. Ammoo haa bikki isaan jirtu bakka akka malee rakkoodhaati. Walloo dhaqeetiin ture ilaa beektee haga almost baate ilaa baate ilaa baate jala dhaqee achi biran kunne, Wayyaanee fi haala rakkoo hamtu ture. Raayyaa keessatti wanni baate keessatti keessummaa mana tokko bullee jechuudha. Keessummaa mana tokko bullee, mana san warra Walloodhaati, gubbaa hoggaa laattu Amaaruma fakkaatanii jechuudha. Amaara Musliimaati akkasumatti fudhattaa jechuudha. Amma mana isaanii bullee, gurbaan isaanii saahiba keenya, achi bulleeti irbaata nuu fidanii nyaannee gara wanniidhaatti hin deemee jechuudha. Sagaraa biyyaa ni beektanii, manarra ala, so manarra ala hoggaan deemu hunxuuxa tokko jira jidduu kana hoggaa deemte, asiin mana, asiin kushinaadha. Alwaadaadha jidduu kana deemteeti sagaraa isaa leeta. Warruma afaan Oromoo hin beekne ja'an kana haati manaa fi daleeyduu isaanii tun warra waayyuudhaati, afaan Oromoo malee hin beektu jechuudha. So jara lamaan kanaatu haasawama, haadha manaatii fi daleeyduu wajji haasawa. Ani afaan Oromoo akkasii mi'aawu takkaatu nagarra jechuudha. Gurratti qabeetiin dhageeffadhee dhageeffadhee dubbiin garaa na nyaatte jechuudha. Saba walakkaa biitummaan tunu guutummattuu Oromoodhaadha. Beektee gabbaanitu jechuu dadhaban. So dubbisaniin gaafadhee jechuudha, odeeffadhee manguddoo gaafannaan iban nuti amma karaa makkannaatii fi karaa kamiseedhaatii fi ati waggaa gadii kana gad dhufte namni xiqqishu jajjabaadha, Oromummaa isaanii falmataa jechuudha. Amma waggaa roobitii fi akkasumatti ilaa mohooniif ol deemte afaan Oromoo kana ni hasaasanii jechuudha. Hin beekan jechuu miti. Oromummaa kaadeeroo raayyaa ol Oromoo waan haftee natti hin fakkaattu jechuudha. Yoo tarsimoo akka Abrahaam raayyaadhaa kan muuziqaa Oromoodhaa wayyaaleedhaan kuffifne sani, gurbaan san beektee afaan Oromoon beeku if baratee nu jechaafuu qabsoo bilisummaa Oromoodhaatiif hidhamee maayii irratti hidharraa baheetu haa intala Oromoodhaa fuudhee irra jiraa jechuudha. So nama maxxanfachuu hin beeknu. Nama maxxanfachuu hin beeknu. Nama alagoomsuu, wal alagoomsuu tokkoffaadha nuti. Ilmaan ayyaa, falmiin gara raayyaadhaa itti fufaa jirti. Hiriirri arkitan jechuun kun irraa kun bar seenaa guddoodha jechuudha. Nama waa beekuuf, nama waa beekuuf beektee magaalaa Roobeedhaatii miti jechuudha. Amma Shaashamannee miti, amma Dirreedhaatii miti, amma Ciroo miti jechuudha. Hiriirri amma arkaa jirtan kun magaalaa Mohooniidhaati. Handhuura walakkaa Tigiraa keessatti falmiin beektee uummanni raayyaa gaggeessu nu boonsuu qaba akka Oromootti. Nu boonsuu qaba. Mootummaan federaalaadhaatiis gaa rakkinummaan guddoon jirtu beekadhu. Rakkummaan guddoon jirtu koma afaan Oromoo beeku kana kursiirra jiru kanaatu if dhaammotaa jechuudha. If dhaammota. I don't understand. Wanni beektee warri aangoo gubbaa jiru kun godhataa jiran ta'e isaanii namaan galtu jechuudha. Har'a silaa siyaasni isaanii karaa gubbaa jiraate bilchoo bara. Bilchoo, wanni Oromoodhaa bilchoo. Har'a beektee gadabuursi qabattee gaa keessa seensisinaa Somaalilaandii to'achuu dandeessa jechuudha. Iizitti akkichuu jira, jaarsoo jira. Har'a silaa beektee gurguraa qabattee Jabuutii nuu teetii jechuudha. Garrii qabattee, Biimaal qabattee, Sheekaal qabattee, namoota hedduu jira jechuudha. Hawwiyyaa qabattee Somaaliyaa nu teetii jechuudha. Boorana Gabraa garrii qabattee, Reendiillee fi Saahuyya qabattee Keeniyaa nu teetii jechuudha. Ifa mokkam ebar haa nu kanaatu nu kanaan rakkoo qaba jechuudha. Warri aangoo teenya gubbaa jirtu tuni amma fakkiidhaaf ifiifi ifirratti roorrisa. Dhukkubni Oromoo harkaa qabu dhukkuba Araba harkaa qabu. Dhukkubni Arabaa maali? Nama Arabummaatti hin amanneetu Araba jee achi seenee jechuudha. Nama Islaamummaa hin qabneetu beektee Islaama hin jechira ta'aa jira. Jara kaa'ee beekan akkasitti Araba cabsan. Falastiin irra waan nyaattu dhabdee turaab taatee kan rakkattu kana meeshaa waraanaa dabalata moohuu qabda jedhanii ni bara akka Yahudaadha. Fixuu qabdaa, moohuu qabda jee namni beektee harka jalaatiin Netanyaahuu gargaaraa jiru Saawudii fa'aadha jechuudha. Meeshaan isaan fe'anii gara beektee Israa'elitti ergan haqabe immoo Italiidha jechuudha. Beekaa qaanii ilaala. Dhukkuba bara if jibbuudhaati jechuudha. Meeshaa if jibbitu hoggaa achirra keesse meeshaan san already waan beektee eenyummaa ofitti kafartee jirtuuf eenyummaan isii haga dhabamtu nagaan harkattu jechuudha. Amma Falastiin lafarraa dhabamuu qofaatu beektee haa mootummaa Suudiidhaatiif warra Khaliijaa kana gammachiisa jechuudha. Bal Netanyaahu ol nutti moominii yoo jarri kun moo'e kiyyaasni kaa dhiira tahaadha bara dubbitti isanii gala. Yoo Falastiin tuni adabne qofa keenyaa sodaatee taa'aadha. Sogaa mootummaan uummata fi sodaattu rakkoo bara. Mootummaa uummata fi sodaattu. Sodaan ta'e isaaniitu irraa hamtu jechuudha. Netanyahu irraa ol namni beektee Falastiin kufiinsa isaanii barbaadu hukkaamota Arabaati. Wayyaan irraa ol namni cabiinsaa fi kufiinsa Oromoo barbaadu OPDOdha. Maaliif? Already boruu nu dhifneedha amman kun. Isaan keessaa baanee yakka irratti hojjennee jirra, irra balleessinee jirra, cabuu qabdiidha. Harii fi bulchanii bara ammallee akkas wanni san beektee foobiyaan Oromoodhaa OPDOn Oromoo irraa qabsan irraa jijjiiramuu dadhabdee jechuudha. Warri qulfiin oligaagiin gaafa sanii ammallee walii isaan jedhan maali? Hay magaalaa daree dhaqanii bara Oromoo beektee baajata san irraa murramu Oromoo akkana gootanii yaadanii bara godaansisaa, mana irra diigaa, dachii isaa irra oofaa. Guutumatti kontiraata kannanii jechuudha. Oromoo miidhuu tana Adareedhaaf, Harariidhaaf, Somaaleedhaaf, embaasii Keeniyaa keessatti beektee dhimma beektee mootummaa naannoo Somaaliyaadhaa embaasii Keeniyaa keessa walitti qabanii waan gaarii goote jedhanii harka dha'uun tun akkamii jechuudha. Hagam takka beektee umma diktaatoroonni keenya kunis hagam takka beektee arabaawanii asirra ilaala jechuudha. Akkam jechuun bara waan uummanni protestii godhaa jiruuf, uummanni protestii godhaa jiruuf, biyya keessatti dhimma kanarratti legitimacy isaa kanurra Keeniyaa fidanii Keeniyatti beektee embaasii isaanii keessatti waan tapha akkanaa taphachuudhaatu isaan irra wayye, isaaniif irra wayyaa jechuudha. So uummanni Oromoodhaatis rakkoo teenya hiikkachuudhaaf irra guddaa waan nu gubbaa teessee tana, waan Araba gubbaa teessee tanarraa waa barachuu qabnaadha. Wanni Araba keessaa dhukkubni guddaan mootummaa Suudiitti irra yoo kaate beektee si bitata, yoo didde si ajjeesa, waan isa rakkaate kan keessa ifiifuu jira jechuudha. Imaamata hidhatee areeda mageeffatee si wajjin mujaahidatee si caccabsaa jechuudha. Walumaa galatti siistama beektee biyya Arabaatiin qaban, nama majority guddaa saniin qabanii itti beektee Oromoo qabaa jiran. Tanaa ol haa shari'aa nabi sunnaa fi uummata walitti hin kaasina jechuudha. Naafi jara kaanis walitti hin kaasina. Lafa itti yoo gallaaltan kan raayyaa warra walakkaa Tigraay keessa odoo Oromoo falmattuuti, inni immoo walakkaa Oromiyaa keessa taa'ee Oromoo ajjeesaa jechuudha. Dubbii teessanii galti. Warabbi sanii agarchu. Sagantaa teenya asumarratti haa xumurannu. Qophii tana fakkaattu haga walitti dachaanutti hedduu isin jaalanna. Rabbiin beektee waan keessa jiru kan nu haa hubachiisu. Dhukkuba Araba cabse kanarraa wallaansa isaa Rabbi nu haa kennu jechuudha. Nuti majority saba guddicha Afrikaadhaati. Gaa uummata guddaa akkatti jala qaban akkasi. Nama 300,000,000 oli, nama 5 miiliyoona jala qaban jechuudha. Karaa itti jala qaban akkami? Isa kana beektee nama eenyummaa isaan beeknee fi jibbu kana irra kaan. Kan jibbu kanaani caccabsanii jechuudha. Nutis keenya sanu warra beektee eenyummaa isaanii ifirraa mulqee baasee kakatee jechuudha. Beektee irbuu seenee har'a malee Oromootti dhamanu jee akkas fakkaatti jechuudha. Warri mootummaa keessa seenu wayirraan tarkaanfatanii kakatanii akka nama Illuminati seenutti akka Oromoon abbaa biyyaan taane, akka beektee sirni cubbuudhaa kaleessa jaaran sani hin cabne godhaanii tiisaa jaanii kakatanii waan beektee aangoo fudhatan fakkaatti jechuudha. Hojiin isaa namaan galu beektee isaanis Oromoodha. Biyyaa bulchaa jiranii ol aantummaa saba isaanii kana maaliif sodaatan? Akkuma kan Suudiidhaa olaantummaa beektee Falastiin keessa sodaatutti. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, thumma inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Etu waan nama gaddisiiftu jechuudha. Aboo haa nama waliin na jirtan irra nagaa Waaqaa keessa naa tura. Thank you.